jiraachuu mala. Kanaaf dhimmi keenya kuni asirraa bu'ee lafatti haasaanna. Anillee ustaazatti waan himadhu hedduu qaba. Innillee waan hedduu qaba. Ragaa keenyallee namni taa'ee qaamaan nuufa ilaalu. Kan saallee namni nuufa ilaalu. Mucaa qabadhees, muka qabadhees, lafa qabadhees ni jedhu. Waama sheeriyaan eeyyamtiin kakanna. Rakkoo takka illee hin jiru. Dubbii afaan uufii dubbii ba'anne jechuun bakka waan baay'ee haasoo hin fedhu anas irratti dubbii kana asirraa kan nuu buusa. An akka kootti dogoggoreera kanan jedhu yoo jiraate poosti gochuu koo dogoggoreera namummaa miti kun. Kan ammoo kanan godheef nam bilbilee fi na dhiisaa hidhoo. Dhugaa walolaan qabnu mucaa kana wajjin guyyaa tokko afaan keessa wal baanee hin beennu. Cabii doomii waliin jennee hin beennu. Kaleessa ganama bilbilee fi Haydar Filiis na dhiisi maalan godhe maalan balleesse waan biraa walirraa qabnaayi minaamin maal hawaasaa wajjinan si arrabsee hawaasaa wajjinan sobee hawaasaa wajjinan dhiifamsi gaafadhu naan jedhe wallaahi. Innaa bakka ani immoo waa meeqa keessa jira xiinsammuu miidhameen jira. Waa hedduudhaan cabeen jira. Waa hedduu aarii meeqa keessa jira. Bakka dabbareen jennaa postoot kun bakka isinii galee kana gadi ta'ee fi kana booda waan tokkollee dubbachuu hin fedhu yaada nama tokkollee fudhachuu hin barbaadu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyaate fudhateera. Salaamu alaikum. Ewa amma dhugaa jiru amma sidaamu carraa isaa kan ta'u waan ta'eef asii kootu deebii nama harka darbiseen deemee. Riisitii kanarratti mallaqni qarshiin 240 akkasuma asitti 40 ustaaz Xaayir Galatoo irratti gaafa kam galee beektaa gaafa maarchii inni mallaqa akaawuntii anamma kenneef kanarratti kan galchu. Abdii qalbii ustaazota ofitti cabsanii kootu deebii abdii. Laali ustaaz Abdii Raggaata asli. Mallaqa kana akkuma reefu ustaaz Xaayir Galatoo jedhan ragaa waan kana baay'isawee osoo oliin baahin dura ustaaz Xaayir Galatoo namni hundi beekaa keessan haqa yoo sifime jechuun. An garuu lubbuu kiyya aarsaa kafalee maqaan fedhe haabatu. Hawaasni muslimaa saamamuu irraa haa fudhate malee akkana arrabsaa yookaan ammoo akka nama keessanatti duulchisu hin beeka lafarrattis miidiyaa irrattis tokko jenni. Haqiqaan jiru mucaani tikeetii sababa isaa oli osoo laal dura wani jalqaba sii galuu qabu. Mucaan kun guyyaa 3-4 ICU keessa ture. Of hin beeku. Akkaawuntii isaa dhaggeeffadhu. Laa haasawaa wannoo miti amma inni maal jedhe amma dubbii amma inni maal jedhe amma inni maal jedhettis anattu miti afachuma hattu sin hin jenne inni gabboo efi miti dhugaan hattu sin hin jenne inni dalagee komishinii fudhatee jedhe lakki dalagee komishinii fudhannee waan kana naabiti yee natti kennee yoo jette ofirraa dubbii mulquudha. Lakki asla inni tikeetii wahii osoo malee waa'ee muslimaati miti. Waa'ee muslimaa ka miliyoona 16 ture sanii sunillee maa itti uummanni kun hin galateeffanneedha galatoomaa jedhe. Amma 300 kana dalaydee fuuraa kee fudhatte moo waa biti jireessitti kenna allaqe. Ofirraa buusi karaa kana qofaan kaate ofirraa buusuu dandeenya. Haqiqaan dhugaadha lafa jiru ani haala barbaachisaa ta'een kachuunan danda'a. Ani mallaqa inni halaala barati yoo fuuraa kiyya fudhallee jette kun ustaanisitti mani. No. Ani ansi jammari komishinii yoo ta'e miilee 7,200 dhufa malee komishiniin qarshii 300 dhufu. 300 kana maa irraa fuuta ejaa. Warabbal Ka'aba ani irraan fuuni. Risiitii jiraan kun risiitii warabbal Ka'aba ani irraan fuudha. No. Risiitii jiraan jechuun bara. Heeydaan dhaggeeffadhu. An akkana beeka karaa. Amma dhimma islaamaa dhimma minaaminoo miti. Dhimma dalaydee fuuraa kee fudhachuu fi fudhachuu dhabuuti. 300 kana waa biti jedhe si kenne moo na dhukkubaa yoo deemtee keessummaan qoy abdi na sirreessa fi na dhukkubaa yoo du'e keessummaa tiyyaan addanaa galchita ilmoo kiyyaan aananiin bitee si kenne moo komishinii si kenne. What the reason? Maaliif seene akkaawuntii keessa 300 kun abdirraa gara Kamaal maa seene? Wanni ammaan kakachisuu barbaadillee bakka kanatti ani takkaa nama gargaaree komishinillee fudhadhillee hin beeku naa kennillee hin beeku anillee fudhachuullee hin barbaadu. Maaliif seene haa deebisu? Maaliif seene? Kakuu bira maal ina waan ta'eef hin himtuan. Na dhaggeeffadhu haa doktori sitti mu jira baro. Maal wareetilee rakkadhe namoota wareetilee rakkadhe namoota Aydaroo kiyya dhageetta. Ustaz. Amma Aydar na dhagaa jirtami. Ila Ustaz.
nama hasawa guddoo kwaan kanaa itti deemna birriin 1,300 birriin 1,300 sirra seenu museen birriin 1,300 seeni Yo komishinii ta'ellee haraa ayyee birrii 1,300 san maaliif sirra seenu tokkoffaa mucaan kun guyyoota dheeraadhaa fi uf hin beeku ture guyyaa 3-4 ICU keessa ture ani sa'a sanitti sumuni cabduu san gaafanne waan baa tureef mallaakiyya qofaa mitiyyuu imimmaan keellee jigseera sa'a san uf hin beeku waan beefi waan dhise innuu afaaniin dubbataa jira waan ta'eef waan beeku tokko illee qabu ani garuu namummaadhaaf baasiin hammanan jedhamne maybe amma yoo amma kana olillee jedhe namni amma waan wal dhabdini jechuu danda'a waan ta'eef mallaqa ofii kiyyaa baase guddaadha manni yaalatas ni beeka namni kun Aidaroo kiyya ila baasilee yeroo sanin dhukkubsataa ture baafte saniif sii kenneemi ani isallee hin gaafan dhiisee isallee dhiisee anaa umraa deemuuf gaafa jedhu Ustaaz Xaahir tikeetii naa muran tikeetii Saudi Airlinesidha dhaga'uu jirtaniimi tikeetii Saudi Airlinesidha kana osoo sababa yaala isaatiif olii gadi fiigu tikeetiin Saudi Airlinesidha narraa gubate narraa gubatee kennaan ani isa bira oolee bulaa mucaan kun ka amma akkanatti taasisa kun wallahi daayipiriitti uffisa waliin bu'aa turre gaafa san osoo akkas waliin dhama'u guyyaan kee jijjiiramee Saudi Airlinesin mallaqa deebisuu didee tikeetiin hin harkaa gubate kun darasanii Haidar Dr. Asli dhaggeeffadha Ustaaz booda mallaqni naannoo miiliyoona 6 gaafa gahu ani tikeetii kana sirraa kafalaa naan jedhe sirraa kafala jennaani lakki hin barbaadu jedhen sirraa kafala xiqqoo na tajaajilii viidiyoo minamina hojjedhu poosti godhii wanni faajee keetti sii kafala maatiin jedhe haa ifatuun beeku barrakkoon kee walla akkas hin jenne an kan jenne akhira qaba waan ta'eef anna muslimaati beektan sobuwan maaliif hin jedhe beektaa akkinni jedhe sirraa kafalaa jedhe maaliif sirraa barbaadu ta'isaati fudhu kubaara Dr. Asli tokkoffaa wanni akkinni jedhetti osoo achitti tikeetiin darra hin lagaa gubate tikeetii gubachuusaa tikeetii kanaa murellee Xaahir Galatooti sigalu jirami kun Ustaaz Xaahir Galatoo ragaadha hin beekan keezii kanallee akka mallaqa kanarra gallee jalqaba itti meeqa kun as jira waan ta'eef aalima guddaadha ragana rabbahanii dhimma kanallee itti meetiin jira dhimmi kunillee akka gara miidiyaatti dhufu dhibbatti beekani waa hundaaf uf qopheesseetiin malee waan haarawaa miti so tikeetii kana hin kafalaa sababa kiyya osoo asitti waliga fiiddu sigala gubate anaa kafala kennaa lakkin kafaltuu jedheen wallahi wabillahi watallaahi akkaawuntii kiyya fuudhee ofii isaati maal jedha silkii naa bittaa meeshaa Sucuudiirraa naa bittee fidda mucaa addanii sanillee yaama Sucuudiirraa meeshaa naa bittee fidda jedheetini mallaqa akkaawunti irratti maayoo kan koomaa ture dubbachuu hin danda'u miti Haidar bahee kaachi egaa bahee bare maa inni sitti mujjiraa bare mallaqa nagaafatee galchee fi bakki irratti wadhamne bare nagaafatee komishinii kennee fi jijjiire garuu rabbii addunyaa akhiraa naa hongessu meeshaa Sucuudiirraa bittee naa fidda naan jedhetin mallaqa akkaawuntii kee irra galche mucaan tamaam sana booda na dhaggeeffadhu sana booda anaa Sucuudii guyyaa lammaffaa gaafa Sucuudii deemu maal si bitaa takka ammoo gaafa dubbii gaafadhu bocii akkan baasillee quba qaba namarraallee gobbifee odeeffannoo hunda gaafa argatu mallaqa san narraa fudhachuu didee jechuudha. Baasillee tilmaama keessa dubbiin akka irraas miti bee gaafa sani. Mucaan kun baaseera dadhabeera jechuudhaan mallaqa san ni dhiisee jechuudha. Dhugaan jiru haqni jiru isa kana malee waan an komishinii dhagahee gaafadhes hin qabu. Kanarratti quraan qabee kakachuu nan danda'a inni illee komishinii kennee fi dalagee mallaqa na barbaachise na gaafatee gabaabsina asii ko namoota gurguddaa tasirra jira gabaabsina atauga abdi maal jedhe Dr. Asli abdii kiyya abdii naa ufsime odoo abdii dubbisuu baanne Dr. Asli dubbadha ustaaza dubbadha ishii abdiin cuumuutu godhate dubbadha
Hello. Dubbadha. Amma yaada argiteemi. Oifi goosisa yaada agarre. Sagaleen kee jira neetworkiin ammallee natti de. Oifi goosisa yaada agarre. Oifi goosisa. Yaada argitaniimi. Alhamdulillah. Amma Haidar kiyya.